Nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u, akkam jirtu? Kun ayyaantuudhaaf har'a kana fuuldura keessanitti dhiyaatee jiruu fi sagantaa haaraa tokko qabannee dhiyaatee jirra. Sagantaan kunis Egeree Miidiyaa jedhama. Egeree Miidiyaa karaa Yuutuubii, karaa Feesbuukii, karaa Instagiraamii akkasumas karaa Teelegiraamiidhaan isin dhiyaachuutti jira. Sagantaan kun wantoota isin barsiisan, isin bashannansiisan, namoota muuxannoo fi mudannoo adda addaa qaban as biyya hambaa keessatti gaaffiif deebii goone isin dhiyeessuutti jira. Sagantaa kanarraa akka hirmaattan, akka irraa barattan abdii keenya. Guddaa galatoomaa.